Jabra masqal hin qabu. hin qabu hin qabu irra caalaan isaan qabu. Jabaluun numa jiru jabalis gaaraas numa dhiisaniifi. Jabaluun numa jira. Wantaa jira bilaa maqaan nama keenyaa keessatti karaa dhiyaa kana waaq tolee waaq jiraa waaq gaarii waaq kennasaa tolasaa irrana waan akkanaa jedhanii itti baasu maqaa babbareedaa araarso gammachiis jedhanii itti baasu maqaan akkanaa kun hin hafne kun maqaa babbareedaa duraan nutti baasan. Allah laka alhamdulillah. Sabni hundinuu maqaa deemaa isin eegaa. Abshir ol deebi ayyakoo amma jechuun networkii waan godhe. Lafti asii biyya keenya guyyaatuu alkanaa jenna rakkate fakkaata guyyaatuu xiqqoo bakkeen kun minisootaa fakkaata. Akkas. Minisootaa gaafaan ifati keessa akka sana taanu sana fakkaata. Ajiib. Waraabamne bar keenya. Oyyo. Rabbitti nu adeebisu yaa Rabbi. Minisootaa gaafa waraabamanii sana fakkaata kan nuti baane kan eegalu wallaalee kan eensi kan makiinaa kee wallaalee booddee makiinaan kan qo'eessi jirtee bobeessee boba'uu didee. Saayibu sirrii ta'e gaa. Sirriin kana achiin jiru nama nageen jedhi nama 1,200 si dhagaa jira jara kanaan hin nageenaa jedhin isii kana himeenaa galfadha. Aboo bunni keenya sun jira bunni moolaatti nama baaftu sun. Waa isinii ma jarana buna adda finne buna jara buna numa finna achi qoni buna naan jedhee maal jettanii kana ustaad jennaan buu jennaan malee naan san biran jirtu naan jee. Meeri gammachuu seensisi. Gammachuu ol deesaa jira. Yeroo itti kanneen hojii kan kee kana rabbi rafattee jalaan balleessin. Gammachiisaa ergee fiitiin jira gammachiisaa jala qabadhu si ergeetiin jira. Hin jiran gammachuu. Namni nama hunda jalaa waan dhaga'u amma utuu waame ishiinaan jedhu na baqataa. La. Namni nama hunda jalaan owwaatu nama jalaa owwaachuun namni nama jalaa owwaatu argachuun yookaanis immoo namumti kun nama jalaa owwaachuun kun laafaaf sitti hin fakkaatin gara feetittuu yoo ta'e waamte. Akkas. Gadi waamtu si jalaa owwaatee ol waamtu si jalaa owwaatee jechuun waa wayisi bira jira jechuudha sagalee ittiin waamte qabda jechuudha yookaan immoo waan bira keessee biraa fudhatte yookaan qalbii namaa kana fudhatta miti maa namni kun qalbii fudhataa baru walirraa qalbii to'attee tataanan hattuun biyya keenyaa gisee nama hattu gurmuu gara mirgaatti yoo hatu barbaadde gara bitaa kanaa waa urgufti. Dhuga. Kana jechuun qalbii si jalaa fudhachuuf jechuudha jalqaba namni qalbii fudhatamaa qalbii fudhachuu danda'uun jabaadha beek qalbii namaa seenuun jabaadha. Dhuga keessan. Qalbii namaa seenuun jabaadha seenanii achitti of eeguun jabaadha. Sa. Amma mucaa shaadaa qabatu kanaan hawaasa diin gaafadha. Sadeen sababa amanuu isaatiin in sabaraa hin obsaa balaatirra ga'a rakkootirra ga'a hiriyaatu jibbaa maatiitu itti mufataa waan akkana kanaa hin sabaraa danda'e. Dubbiin akkasii kun iddoo afaan nama qabdee jirti tokko kaleessaa dheengaddaa naafi caalaa armaayaa tokkotu wajjiniin deemnu qabaraa wayirraatu gallu. Liifti kenninee fi barsiiftuu yuunivarsiitii wayiiti maqaan dha'u. Barsiiftuu yuunivarsiitii amma yeroo dhuftee makiinaatti ol galtee kaatee bakka wayiitii hin geenye eessa ixaadha koo eessa deemtaa jenneenaan ambu'aan jiruu nuun jette. Ambu'aan jiruu naan jette ulaagaa tokko malee. Maa inni naan shaadana qabsiiftu malee. Allahu akbar. Maal dhageesse maal agarte hin jedheen. Maal agarte maal dhageesse nama eenyus si waame. Maal quba qabda maal ni wanni sababni ati shaadaa qabattuuf maa inni inni jedhee gaafadheen jennaanii isiin nan beeytu immoo waan si dhibu. Subhaanallah. Nan beeytu amma booddee shaadana qabsiiftan maal agarte jennaan hiriyootatu wal jaallatuun arge jette Harargeedhaa dhufanii Wallaggaa dhufanii Jimmaa dhufanii ambarsiiftuudha waan hin ta'eef ijoolleen argaa olamaa wal jaallattanii isinoo waliin beektan duruu hin agarre. Egaa waan akkanaatu jira beeki ilaali numti qofti sulaa islaama taane bar waamicha iyyuu sin barbaachisu namni waan gaarii hin jibbu.
صحيح Waan gaariin jibbu bar. Namni waan gaariin jaallata. Waan gaarii ofiin barbaada namni. Nuti amanuu dhabee jennaan iyyummaa nu baqate malee silaa nu baqattu bar namni nu baqatu tura. صحيح Nuti amantii balleesse maqaa kanaafanii gurbaan amanuudha deemaa jiru kanaan tokko maatii sababa amanuu keetii rakkoon sirra ga'u naaf sabartaan dandeessaadha tokko lammaffaa immoo amantii hin laaltaa dhufeensi dhabee mucaa amma seente nana إركو mana kan kee dhufeensi dhabee إنكودا kunoo mucaa gadii kana asii kunoo ni Ustaasko, salamu alaikum warahmatullahi Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. wabarakatuh. Dhufeensi dhabee bar. أبدي Dhufeensi dhabee. Jira markazan jira ustaas kiyya. Markazan jira. Hayyee tole. Abbaa Baardiin maal Jamaal Abbaa Baardiin dhagaye. أيه Abbaa Baardiin immoo quxisuu isaati ijoollee. والله Inni kun hangafa. Maqaa Inni itti waamamu quxisuudhaan Yeroo waamamu. Abbaa kana- quxisuudhaan waamamu. Abbaa Baardiin jedhamanii. Dide Dhagaan maqaan inni kubni tokko dhibbii afur. Innaan egaa shahadaa qabatte Jamaal. Tole. Shahadaa qabatte kam? ما شاء Shaadaa الله qabattee achumaan galaa maaltu na gargaaree ijoolleen tokko dhuftee fudhattee deemte jechuudha maal arkaana barsiifti salaata barsiifti uffannaa ofitti bitti waa qopheessitii fi yaada qopheessitii fi yaaduma kana qopheessuu barbaada yaadne kun kophaattiin darbamu namni yeroo amane kophaattiin darbamu bakka itti darbamu hin dhufne bakka itti simatamu dhufe bakka itti نعم rakkatu hin dhufne bakka itti nama wajjin rakkatu dhufe. أكاس Akkanatti silaa numti qofti silaa amannee eeyne أكاس silaa waamicha iyyuu siin barbaachisu utuu nu tolfanne eeyne waamamne eeyne namaa yaadne eeyne ollaadhaa yaadne eeyne kiristaanaaf yaadne eeyne kiristaanummaan isaa giroo isaati rakkinni isaa garuu rakkina raayyaa ta'uu qaba. نعم Kiristaanummaan isaa giroo isaati jireenyi isaa dhibeen isaa ba'aan isaa ba'aa koo ta'uu qaba. Sigalee silaa gaafa sana waamicha nu barbaachisu. نعم Sigalee gaafa namoomaaf jecha namicha kana ofitti qabadhee jedhe waamicha tokko iyyuu nu barbaachisu. Numati yoo ta'uu dhabee naanii daa'in kophaatti rakkataa olti guyyaa kanaa bakkee kanaa jechuudha. Tokko lammaffaa gaa'onni namicha kanaa naasaa bari'an jedhuuf abbaaf haati kan kee sababa amanuu kan keetiitiin durdaran hin kabajamu. Durdaran hin yaa'amu. Ollaan kee caalaa hin yaa'amaa sababa amanuu keetiitiif jarri sun egaa hidhamanne yookaanis immoo jettee diqqoo nu jalaa tuffatta yookaanis immoo nu jalaa kophaatti hambifta yookaan immoo haadhaaf abbummaa jaraa bakkuma sana jira. Haqni jaraa irra caalaa bakka irra caalaa jabeeffamu dhufte bakka haqni haadhaaf abbaa hundarra ulfaatu dhufte waan ta'eef haqi ollaa ulfaatu haqi haadha manaa ulfaatu haqi ilmoo ulfaatu. Waqa waa hundaa haqi rabbii ulfaatu bakka sana dhufte. Kana hundaa bakka sana eega dhufte haadhaaf abbaan kee durdaran hin yaa'amu hin kabajamu durdaran hin jaallatamu nyaataa dhugaatiin jaraa waan qabduun fuula gaariidhaan illee itti ba'uu ta'u haadhaaf abbaan kee si biratti naaf kabajamu jechuun gaafadha. Sadaffaa islaama laaluu amantii qofa laaltaa islaam muslima laaluu dhiifte. نعم Nu itti mul'atu miti. Nu namni akhlaaqni keenya haalli keenya isa ofitti nama buusu ta'uu dhabuu mala. Nama hamaa sitti dhufuu mala. Nama kijibee waa gurguruutu sitti dhufuu mala. Nama maqaa baadhatee mataa nyaatu ta'uutu mala. Namni hundi akhlaaqan qabaatu amanticha laaltaa nama dhiifte. Amantiin nama keessaan hin madaalamu namatu amantiin nama madaalama kun siif galaa jechuun gammachuu gaafadhe. Hayyee irraa siif bu'e. بارك الله جزاك الله أبو زيفا قالتوما ربي سنا رجالته قمتشو Kibira lafti dhiyeera. Shaadaa qabadhu rafee adeero. أنو ذات هالكن رجال سجلتاتي ور أستاذ أو ما خنا Nam beekoo. Nam beekoo. إسنيتو فاهمه مالي إدو نمان فاهمه Allahu akbar. Kibira saatiin jabduu dhagaa. Shaadaa qabachiise ka. Salaamu alaikum warahmatullahi. بارك الله عمري ديرادا أكو مجد